Asik darbiya kana mana Sudani tijira idani mana Sudani dhaqanii achirraa walitti dalasiisan jedhan. Waa kadhamee qoymee nama keessa be. Warabbal kaaba haati faatee waan Sudaanii beeyti jedhee nama natti be. Warabbal kaaba yoo si sobaaraadhe anki jiballee jaalu. Waan Sudanii beetti eessatti koyati moosit. Thank you Mubaarak ulfaat. Ati dhiyoo sanallee namni sun laayivii marra si dhaggeeffataa ture waan Sudaanii haasofte waan Sudaanii minaamina haadhallee irra deebitee haati faatee bara waan san gootee jirti. Eenyu haati faatee mana Sudanii beetti. Amma ina tokkoffaa kabaadha ilaalu beerri arsii hamzarratti wal fixee jedha akka jedha. Lammaffaa mootuu waan atii fi hamza waasi jidduu jiraattee hinaabtanii wal fixan fakkaata. Sadaffaa mootuu ina dubbii kana xiinxala lama jaalallummaan jaraa kunillee dhumee si sababattee hafuufaa taakkoo galchuun mala beekta. Ayittaa waqimikko. Si badduu godhanii wal dhiisuufaa yoo barbaadan nama kaa yaaduu qabda bar. Ati intala sababaan ta'ini jarri kun yoo wal jaalatallee akkuma wal jaalatan walitti haa dhufu yoo wal dhiisallee si maadhara wal haa dhiisu maaluma godhaa maqaan bakka hundatti keessa si gondoo sooqidda si godhatanii miti. Nagar naqashte tuffadhuu dhiisi isa wantichaa immoo bakka isiin dhageette anuu sii gaafadha. Ashitti waamsaan gaafatu dandayyu ashitti sii gaafadha. Meseenjarii walitti qabna. TikTok irrallee hindi duna jalaa hin dubbatti. Yookiin immoo tu isi laabiri jiru gasira ta'e yookiin kootu jedhanii bila isi laabiri jiru ergee sii gaafata. Isa girgirrii malfiiwitti walii deebisu akkaatillee aartee deebiftuuf kanaa miti. Wanni isiin jetteen kun yookiin namuma isi jara kana diiguu barbaadutu jedhaan ta'e. Takki namuma jara kana Hamzaa faashitti diiguu barbaadu jedhaan ta'e. Takki immootu jaalaluma jaraattu dhumatee si sababaa godhattee addaan bayuuf ta'an ayittaa waqim yeesam intinu fikiriin zabana kana torbaanuu ga'u ka jara maashaallah guyyaa kudhan ga'e bubbulee. Kanaaf namni bareedaan ummootu amma akkatti nadhoon arsii Hamza irratti wal fixxe faa isiniin jira. Akka hedduutti hiikkata namni garuma isaa dhufetti hiikkata waan kana tuffadhu dhiisi ani isinumaaf yaadetti wallaa. Keessattuu simaaf waashitti maqama keessaniif yaadetti. Wallaahi. Ambar kanaafi bar wallahi ani wanni yeroo isin geemi waliin taphannullee waliin kolfee waliin taphadhuufi namni kun fidee an guyyaa beeka guyyaa muraasa wayitii fi online irraa bade ijoolleen keessumaa wayii gatiin irra jiranii jechuudha online irraa bade jennaan miiseejjiin tiktokii seenuu na dhoogge amshirsitti dhagayamini qabe wallahi likii isaatiif osoo inni isii asin fidatin fuudhii maalii koomentiin xafu na godhe wallahi guyyaa online irraa bade jennaan bilbilanii silkii kamiiseen qabu miiseen jariin funna ta'e tiktokiin funna ta'e sitti dhagayamini haa fuudhuu dhiisii maal haa ta'uu dhiisii isii an kana maal godhe dabarfadhee bira lufe ammas akkuma asliin jedhe wanni cadhisaa jiruuf way haada cituu ga'e natti maxxansan ta'a way yookaa maqaa kennaafuu dhaltuun isarra wal fixxe ta'a anis akkuma isiniin jedhe wallaahi fuulduree rabbii haa dhaban fuulduree rabbii tabaruutiin naa calamiisii haa dhaban Hamzaan abbaa ilmootiyyaa ta'e ashitti osoo fuudhe isaaf taateeti ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Ani ittiin gammada malee ittiin gaddu. Gin ammoo jechuudha fidanii sharrii natti tata. Amta namna dhukkubsaa jira malee tabirooti miti. Ammallee arsoomaa fi oromummaadhaaf islaamummaa gidduun ta'e jirtutuyyuu afaan kiyya sakaala. In gaafadha jettee miti gaafadhu wallaahi billaa jettee kakattee san isuma san bichaa naaf haa himtu. Ani isinirra taree waan dubbadhu hin qabu ammallee. Ilaalchitanii jabaa fedhellee ta'e jabaan namaan jabaadha malee lafa jabaadhaa miti. Nagaa fadhaa malee taana. Sii gaafadha. Ashitti sii gaafadha. Bakka isiin dhageette sii gaafadha. Ayyee walgallee warri Hamza faashitti dhiyaatan badaan. Galti yoo isiin galti ashitti as jala jirta mee illee ol darbe haala baatee baatee galti si galcha online irratti jette jedhani. Ashitti as jala jirta tisheer godha ashitti. Ashitti tisheer godha itti daawwalee asliin si barbaada yaani. Maal gootan kootu dhufe jidduu garaacharaalee addaan fidhee warra ashitti suuraa galabbataa jirullee irraa dhoogina. Ashitti waraana sitti baname akka karaa nagaatiin sirra deemuu barbaade defi ilillee ol darbe as jala jira. Hundi keessan ashitti tisheer godha warri lakkoofsii qabdan itti dawwala.
Saadaan bira jirti. Baay'ee kootu jarii maal goota qiyaamaa buuftee saadaan hin bira. Saadaan beeku dhabe taanaan rabbi na beekaan. Eenyuun takka ajandaa godheen haadha faate guyyaa takka suuraa nama wal baaftee irraa viidiyoo hojjettu argitanii haadha faate guyyaa tokko naan jedhan jettee haasoftu argitanii bar waa hedduutu naan jedhamaa ture waa hedduutu naan haasamaa ture bar maqaa hedduu narra faayaa turanii bar gaqqabattan yoo viidiyoo siya takka hojjedhe yoo niitii siya teele nala ajandaa eenyuun godhadhe. Eenyuun ajandaa godheen beeku eenyuun irraayyuu haasa'een beeku eenyuun irraayyuu dubbadheen beeku gin dubbii tana ammoo ajandaa godhadhee irraa haasa ajandaa godhadhee irraa haasa injiru qoosaan na bira. Ashittiin abdii jala jirti jedhanii laayivii seen jedhaan. Boorayyuu malee hin qulqullaa'u. Achi hin geenne. La. Ila hin kadhatina dhiisa. Eenyu naaf hin kadhatina. Eenyu. Isiidhaaf jecha namni na jibba ila dhageeffadha. Isiidhaaf jecha namni na jibba. Isiidhaaf jecha namni na jedhee miti isiniin jedhee bar abbaa kiyya kana dhalee haadha bu'an. Isiidhaaf jecha namni na jibba taanaan abbaa kiyya kana dhalchee haadha bu'an. Wallahi hadhaan kana abbaa kiyya kana dhalchee. Rabbi waan fedhe haa ta'u. Boora'u malee qulqulleessu na dhageeffadhaa ila narraa hin kadhatina itti dhiisa. Sa'aat akka booda asirratti sii deebi'an ammoo nagara tura. Sa'aat akka booda asirratti sii deebi'a. Sa'aat akka booda wallahi sa'aat akka booda asirratti sii deebi'a ila. Shamarran si komando akkas wal goote akka jedhan sa'aat akka booda asirratti sii deebi'an. Sa'aat akka booda asirratti sii deebi'a ila. Hin tura malee ni ura jette boombiin. Hin tura malee ni ura jette boombiin ila. Akkuma isiin abbaa faadha irraa dhalatte akkuma isiin abbaa faadha irraa dhalatte anis abbaa faadha irraa dhaladhe mukarraa hin dhalanne ila. Hamtuullee ta'u badduullee ta'u duriyyeellee kan shanabbeellee ta'u mukarraa hin dhalanne namarra dhaladhe. Sa'aat akka booda asirratti siif deebi'a. Natu isii miiccee lafa isii kaaya. Na eegaa akkasitti. Takka haati faatee bunnaa beetii keessa deemte shiroo distii arraabdee namni naan jedhee hin beeku. Asirratti sii deebi'a. Na eegaa sa'aat akka booda. Nagara furaa hundi. Galatooma. Ulfaadha isin jaalladha. Eegeeraa miti. Bari yoo xiqqaate sa'aat akka ol eege asirratti. Hajaa kiyya dhiisee kan namni meeqana horna eeguuf na horna aru dhiisee jabduu mara dhiisee isii eege. Ila jabduu mara dhiisee isii eege. Eenyuun tarteerti isiin eenyu rarraafatee eenyu taa'ee fincaan. Eenyuun caalte isiin eenyuun caalte. Eenyuun waan caalteef isiin sa'aat akka booda. Sa'aat akka booda asirratti sii deebi'a. Wallaahi akkana anatu sitti hima. Eenyuun akka isiin taate. Maqaa wal balleessiidhaa mire maqaa wal balleessiidhaa bar maqaa wal balleessiidhaa. It's okay. Rakkoo kan qabu. Namni isiif na dubbatu ammoo haa dhufu. Namni isiif na dubbatu haa dhufu. Anis akkuma isin intala si kommandoo anis intala si kommandooti. Abbaa beekaa fi haadha beekaa dadadha. Akka isin haadha qabdu gosa qabdu abbaa qabdu ardaa qabdu goshoo qabdu waa hunda qaba. Anatu isitti hima ammoo sa'aat akka booda asirratti isiif deebi'a. Sa'aat akka booda ila bakka hajaa kiyya geeffadhe sa'aat akka booda asirra isii deebi'a. Ziftii tanan argitanii egaa nagara tura. Eegee jira obsee wanni hundi hanga obsan utubaan haga dhiibaniif haga dhiisan qaba. Jechuun barbaanne jechuun yaadni kiyya micayyoo tana jarri lachuu yoo hin arrabsinallee wanni isinidhaan barbaadu hin arrabsinaa dhugaa isii bichaa akka isiin baatuuf jedhanii nama tokko wanna hin qabne yoo jedhaniin hamileen namaa hin bu'aa borullee akka isiin nama bira jibbiisa godhattu godhaa jira waan ta'eef wanta kana akkuma hin jira jettee yookaan barreeffamaan hin jira waliin jedhan sanitti gadi baaftee waan jiru sani akkuma onlaayinii irra dubbatan kana gadi baanee mul'isuu qabdi. Illee dhugaa isiillee baasuu fi qabdi. Kanuma yaadni kiyya hin arrabsinaa garuu arraba irraa of eegaa jarri lachuu isinii qixxee waan ta'aniif isin jechuu barbaadeeta. Okay. Jaallattoonni yaadite namni arrabsaa hin jiru nullee dhugammaan tun nu haa baatudha malee ijoolleetu gisee garii aarii jedha malee namni arrabsaa hin jiru. Sagalee koo dhaga'amaa? Dhaga'amaa. Dubbadha. Hin dhaga'amaa dubbadha. Akka maashaniif deemnee nama ganda kanaaf illee ganda kanaa rabsuufi miti of eeggata yeroo waa jettanillee
عشت أنا نجرا دقيا وايسين أنا هردوها جرا درا واي سوداني كاسي وسواكن ما تولت قوسا كيسان درا واي سوداني كاستي واي سوداني في كتمان كاسنان أشتي واجتين ومثلا بكسن تدابتي وانتكون إندمني وسوقوسا كيسا هاتي فاتي باتي إيغو فران خليفة نساء وامي حبيبتي أتلي سري من تلاقي فأسيتي ما تكون فارا جدا هم وما سنيه مودن داجت أجي yeroo sanillee qoosaadhaaf hin jenne hakitti anjala jira dhageeffate. Waa'ee dhuma dhiisa namni kabajaa beeku waa'ee tuuti waliin arrabsinu dhiisa abbo waa'ee kanaa dhiisa wannaa fi awwala saphaaf hin jedhina saphaa wayisa waliin dubbooba. Kanarra waan isiin dooran jettee maal baatee himatti arra haati faatee jecha kana jetteen hin jenne jecha biraa yoo jetteen haa jettu jecha kana qoosa hin jenne haati faatee jettee. إذا أما وان في قال نمني مقام قصتين نمني مقام ده من سور نوتي جت ما كنا باود أما نه نقول كمالي أكثر توني يو إستمرار جدي جت فجدي كمالي أكثر دي كده كنا وان تيجي وان تكوني أولا ثبات جدني ثبات ثبات فادي أنا ترى ثباتين بوت إن شاء الله يكين كوني أنا ثبات بيجي من بوت بيجي ما نوريك أمبيا بلين تيا نمني أشتي الرفتان جرودي نمني بيا الرفتان جرودي في البيت ما دين ده من أكثر كودي نمني أعرف بتقول لا كيف كنا تقول كنا إيشتي يو بيجي ويتكرر بيشان ده ولين جن بس وان بدأ أقام تك ولا الرفتين من بونيا والله كنا مثلا جت كنا هذا الأمر والجرتين اللي أشتي وان جرو أشتي فقط والله بالله نقدر جرجتين وان ثم هذا وان تكون وان بدأ أجل منه أشتي اللي نرسنا لما تشتي نرسنا بس تين جت مثلا ساكتي مالي كبجا قبل جراتي كبجا أكلتين كبجمتة كبجا بتجوته وبجبدو جوته لما بدو جوته كان إتنين جبدو لما فرس جبدو إتنين هريا قبل أكلتين هريا نرى يبجها كنا دراتي تها تكون ولا وقام تهنا أشتي نرسم منه هنا أشتنا ترى والله بدي ويتهاجم بالليلة لا عندي دفجرني عندي بتم بوسا نمني هذا فاتك عندي بيكون ترو تكتوكي كنر والله نمني أكتئفيك عندي بيكون ترو يعني إن شاء الله يوصل باجا مدد بريني قادرة ثانية سرعة وجاني تنين وفقفتي ثانية تسوط أخمت ثانية وقفتي سوطة يسليني قبلين أقفتي فأنا على الرمى وانتي يصير رقم تيجي زي وبدأتين إمبارح نامي ونزندن سولازين إيسا مريد دادا تيو سيتو نفوكي سيمالي عن بريد وانجا أنا جت أمان تنمو والله بريد يا هدو برينا هاي مشين أنا ما بريد أنا جت مولا لا ميسي ياجو كوفتا والله يا وفتا عادا والله يعني والله تندو إنجال الدبر والله تنهو مجال دوف وفني عادا والله يوم فتكا نرى بريدة والله صورة تنهدو ردي إلا لي هدو والله نكا تجالة دو صغار جتاني صورة تنتي تفرفايلها كديمو جاتشون تأفتا عادا والله تنكا يهون دايو بايزاوي والله أرتي وان تاكل أبدي ميدي ركيتي بوشي مالي هاتي باتي والله إنو يؤولي كني قالي أنا جتو جيزي نمني وابش بقولي هاتو فانا واكنا نسي أواي غندوم مرة هاتو مبرباد مالي في جيرو غرانا ناسي جيتش إتين جر أمسان جيتش إتين جر أمسان غرانا أنا تويو أتين جر جتو أتي وي ولين دلقا أتي إتين نبرا دلايتو واللولا والله بالله فاطمة أنا أنجزت يو أتي دبي كيس تيتوا هو أتي دبي كيس تيت أكما أتي تبتدي لك أنا أنجزت والله بالله جرين أرب ديتشا أكن تكون نتدبنا جرين ولين تدبنا كاين صدا دكاترة كم تيجي رافود أبي جستو فيكيا فأنا وان تيب أرئيسي تجرين بي أو ما كيف تيسال لما ولي راحة تتنجتي ثم تيتي راحة تدرس رياكي تدكا تيتي راحة تقول له كركرتي أولا نمتي تنجد ويا من نفود جدا نمالك تنبيك أمة مجالة ديبي شافود إسي سبب التأم مكاكا في دوفتاتي مالي هاتي فاتي واغوتي في متفكسو وانا ساعتي تدبي أفوري وتيلا بيلي ورابا ولت
isiin Hamzaa inuun jaalanne Ibiraankiidhaa fi Hamzaa wayituun jaalanne ni kenne wayillee hin jiru zinaan tun zinaa adala idumaa rakkattan isin waa'ee dhimma jaarsa isiitti dhiisaa dhufi barbaadde mataan itti haalittu hina laalu hudduufiitiin miti mataan itti haalittu dandeetta bibtiiti jedha laa billahi haga garaan nama gubate namni waan haasa'uun beeku beektee dhiifamraa godhalle hayaa fixatullee hin taatu garuu immoo isiin waan feetellee yoo taate Hamzaan dhiirsomaaf hin barbaaddu illikii fi piraankii godhatuuf waree gubbarratti baatee iyyitishi. Dura piraankii jedhanii turanii piraankiin dhugaa ta'araa jettee muddamtee haadha faatee jaqqabatti namitti afaan sa'aatii 24 hojii madaamiin hojjettu sa'aatii 24 siinni Duubaayin keessatti wannoo duulii wannoo dooraaf doolti hoteela dooraaf doolti wannoon distii hoteela xaragaa waltu fi maal jettee haadha namni isin beenne habadu nama Duubaayin keessa jiraatee isin beennu seeraan. Bakkee zargii dhattee bakkee zargii hortee akka nama tokkootitti ooltu mudhattee ooltu isin bakkee ooltu safara Bangaaliiti. Safara distiitti xaragaa safara kanni oolti safara kokkee oolti malee akka nama konsertii namaa dhattee Duubaayin keessa isii dhaabattu argitee beektaa guyyaa tokkichi isii hoteela waraabdu achi. Walla halaqlaaqiin marti nama waa jechuun hin taatu ishii halaqlaaqiin haati faatee hayyuudha dubartiidha shamaranii fakkeenya hoo taate yoo isin gorsite yoo nu gorsite malee mal balleessite haati faatee beeytuudha hayyuudha yamara beeyti seenaa beeyti. Miidiyaan kun sa'aatii 24 itti duulu bee obsitee nama dabarseeru nama obsa qabuta akka dhiiraati wallaahi. Sa'aatii 24 miidiyaan kun itti duulee gabbaate waa isin hin jette uummata kalee waa dhangaa'e waa isin hin jette isi amma oduun qabda isi waa ashitti dhangaa'e kalee waa isin hin jette dhageette uummata gowwaa kana narra qaba hashuu isin hin jette uummata girrisa hashuu baga isin hin jette. Mee jecha haati faatee jettee dhiqqoo wayii afidiyoo isii waraabe wallaahi nama kuma 40 meeqa laale jechi gorsa gaarii jechuudha gorsi isii wanti isiin haasoftu wallaahi waan haati ta'e haasoftu jechuudha waan haadholeen nu dura haasa'an rabbiin sammuu isii kana keessa kaa'e ammallee rabbiin sammuu asitti hangafa haati faatee furdatte malee daa'ima nafa furdatee malee asitti dur kun gizee nu bonnoo kana dhumnu isiin kun Duubaayima kana jirti maal hin beekna akka hoteenna. Wanno afaan qorqorroo gaarii irra deeme fakkaatu. Jedhaa asirratti mitti jette akkasiin manyaafattee nama gaaltu beeket kan hima duraa jedhaa asirratti. Hamzaa kiyyaa jette Hamzaa dura piraankii ture amma dhugaa ta'araa kan jettu haadha faatee qabatee deeme. Tokkommoo suuraa Hamzaa kaayatee as jala jira tokkommoo suuraa Hamzaa kaatee yoo nagaraan goote. Nu Hamzaatu qofti jirru Hamzaan tun nu kan jirru asitti malee silaayyuu Hamzaa hajaan qabne. Dhimma Hamzaa keessa seeni nama sillee dhimma Hamzaa keessa. Suuraa isaa miti waan. Tuuti agarsiiste neko giraa eegabanyaa likko sanuu miidiyaa irratti miidiyaa gubbaa dhufte. Ilmoo dhiirati bar diina qabda ilmoo dhiirati bar ilmoo dhalta. Aduh kan itu abang ya, itu berarti baca, tapi akan namanya hudu ya lebih kuat, yelam. Mereka sih berlesinan kori gutu ficis. Bukan sih berlesinan makraji gutu ficis. Anak wanita tu kan furut anak ide dia tu gaya ini ide sang gutu ficis. Kal dia yelam. Wallahi billah ni abbas ni modo mana tu. Jadi saya baca lah ficis fitde halati pundur tak apa. Baca lah ficis fitde. Wallahi billahi baccho san guutuu fichisiise qorii san guutuu gittim godhee fichisiise dhiqaa irraa hiike. Ani እንደዚህ ተወድ ነው የሚያውቀው አባ አካ jalatti guddanne nuti እንዴ haatitiyya akka kee kana jaldeessan seena በጣም ነው የምታምረው አናም አባ ከየት በይ ወስላትች ነገር አፈቴ በር በጣም በላኝ እኮ አባቴ ወደ ዋደጀት በይ ሁንዲ ከሰም bilbiltani mana keetti yaatan በጣም ሞዴሊስት ናት ባዬ በሬት انتنا فابيتني جالس وانا في فكتو في ان وامر سنتمو والله لازم غافتكو نكو فادري والله لازم ودستبي غافتكو كيسو مانغالي اغايزين بدا فيتشا كان عروف ترتي لا لا ما نسين بوتن بيكوني غدي باتي علت اويتي كغوتي غاسي انكوتي والله لازم عندي زي كو قال دلمكو اني في جاري بي مينا ميچ من جرا نرغو من اغبا اوكي او تتي فور
asitti gadi dire akka nama geemii taphatu dhugaa rabbi ani waslaata maazariin tiyya faazariin mana jiraate wallahi meeshaa koo ngootu fincaantu qabatanula akkatti lokolitti qabata efadeena jeesara akkanatti dhiira kana beekamalee dhiira waslaata dubartii jala haashittiiti oduma likin haashittiiti tere namni mana nyaataa deeme nyaata rabbiin kenna waajiba nuu godhe nyaata rabbiin kenna waajiba nuu godhe way fiigee mana gala ximbii dhiira ani isimaan isatti heerumtu baxam naa qote egaa dubartiin xirr godhe tuni kijibdu ana dootee wallah itti heerumu ana zoratee fakkeenya mamma heerumi alaga baaba waslaata dhiira kanumaan akka amma leelela ijoolleen gatarii mee kuba baasa ijoolleen kee baay'eetti laatan kuba baasaame naan ijoollee shamarran arrabsinaa mi ganaa gad deebinee haadha faadhi fi haashitti arrabsanii koo ani bakka kalee hin jiru wallahi laziin raasan kaffee arii gaalonde ani wanni kursii bitee fi birrii gannaqee itti nama rabsuu fi ittiin isin bashannansiisu malee ees ijoolleen baadiyaa ganyaa fardaan beeytanii miti yoo kormaan itti dhaqee asiin jetti an dhiira kanaan jaaladhu amma hamzaan naaf ganyaa fardaa san jechuudha ganyaa fardaati beeka batirnisuu maalatu bara fardi kormaan dikkishuma jedheen dikkishuma siin immoo kottee lafa corti eegee ol qabatti qoffee akkana gooti ganyaa fardaa dhugaa rabbi isinitti ma jechuudha nama jibbaa irraa qabu ganeen waslaattaa hundan jaaladha sin beektan sin ijoollee baadii rabbi isinitti haa argu ila rabbi isinitti haa argu dhugaati jedhan osoo argitan irra qabaa jirtan harka irra dibaartan anaasiin hamtuu biyya yoo qabaate hamtuu biyya dhaggeeffadhina naa dhaggeeffadha naan dubbatin asliin naa ta'a badduu yoo qabaate badduu tiyya fidee mata ganna kaaya badduu namni yoo na godhe badduu san fidee achi kaaya an asliin gaafa kuyeeti jirullee gaafa inni gabbahee haadha namaatis du'a jira sarrafu san asliin naa ta'a maal dhugaa dubbata waan ta'eef sharrii hin qabu waan ta'eef sodaa namni lakki akkasii lakki asii jedhanii lakki baaleedhanii jedhanii sodaatan san asliin hin qabu dhugaa dubbata fakkeessuun beeku asliin fagaachuu malee irra hin qabina badii yoo qabaadhe koota albeen irra kaaya naqala intala tanaa hammeenya takka garaa biyya keessaa yoo qabaadhe rabbiin hamtuu hin taane garaa kan kee keessaa haa kaa'u naan jedha rabbiin hamtuu hin taane hinaaffaa isaan lamaanii yoo qabaadhe wallaahi wabillaahi asli hamzaallee ta'e akka obboleessa kiyyaatitti akka obboleessa waliin dhaladheetti waliin kolfuu waliin taphachuun ala keezii takka yookaan hinaaffaa isaa yoo qabaadhe rabbiin addunyaa akiraa naa hongeessu taani naan jedhaniiran jettee nama 7,000 irratti amanteerti dubbii tana naa habaaftu dubbiin tun ammoo intaloo mallee narraa fuute intaloo mallee isiirraa fuudha wallaahi wabillaahi rabbiin kaatimaa na haa balleessu kaatimaan tiyya haa baddu an dubbii tanan dhiisu haadhaaf abbaa kiyya boru biyyatti ittiin arrabamuu ta'a zarii tiyya boru ittiin arrabamuu ta'a an dubbii tana hin dhiisu oduu gunnaabeetii botti kashalabummaa daladinaan jetteeti rakkoo hin qabu waan dhuunfaa kiyyaati boru haadha tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a zarii tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a ani hin dhiisu wallahi waama dubbii tana dhiisu ani wallahi rabbiin natti raga dubbii tana dhiisu shaarmutaan barandaa buttu guyyaa takka mana keessa chumurtii murteen beene qorqoree maqaadhan balleessitu wallahi Ana faate ana nuti gore obsi. Mana qaba. Ana madana rakaawun dandeessu. Oromo wallahi wabillahi dhosee tana hin dhiisu. Odoo gunnaabeetii botti kashalabummaa daladinaan jetteeti rakkoo hin qabu waan dhuunfaa kiyyaati. Baruu haadha tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a. Zarii tiyyatu ittiin arrabamuu ta'a. Ani hin dhiisu. Wallahi waama dubbii tana dhiisu ani. Wallahi rabbiin natti raga dubbii tana dhiisu. Shaarmutaan barandaa buttu guyyaa takka mana keessa chumurtii murteen beene qorqoree maqaadhan balleessitu wallahi eenyu na beeka an qulqulluudha wallahi wabillaahi eenyu na beeka miyuutu nan godhin obsee jira
namni biroo ka itti haasa'u hin jiru. Hamzatu jedhanii na baasa. Isatu itti haasa'e namni biroo ka kofa isii keessa oolu hin jiru. Wallaahi dubbiin tun waa hedduu gaalti na baasa. Dubbiin tun waa hedduu gaalti. Balaa hedduu dhatti na baasa. Wallaahi lubbuun tiyya boroo haa fannifamtu. Dubbiin tun waa hedduu dhatti waa hedduu gaalti na baasa. Asliin deebee kanan jedhuun reediin deebee kanan jedhuun ijoollee kanniin tu na beeka biyya kana keessatti. Namni biroo haati faatee diimtu gurratti namni na beeku hin jiru. Kun ammoo isaa ijoollee obboleeyyan tiyyaa waliin nyaatee dhugu Hamzaadha. Argitanii asli jedheemmoo reedi jedheemmoo mubaaraki jedheemmoo eenyu jedheen dubbii tana haa baaftu dubbiin tun obboleeyyan tiyyaa waliin nyaataa waliin dhugaa jiru garaa na balleessaarti. Obboleeyyan tiyyaa waliin nyaataa jiru taa waliin dhugaa jiru garaa na balleessaarti. Akka mana isaan nan hambira dhaabanne na godhaarti dubbiin tun. Baru akka mana asliin illee haga udaan keenya ofii guddinamitti kolkoltitti dhiini irraa bantara irraa dhaggeeffadhu dirree ishee karaa sitti hudduu sananii biyya batantu yoo isiin gabbaatee arafaatee dhiifaman gabaateen arbo ishiriisaa hudduu isisalla jechuudha. Hudduu isisalla boo arba ishiriisaa. Gabbaatee gaafatanii gabatanii miti yennaan qopha hudduu keessa kaattee aboottu yaaki. Kolkoltitti aayilaandi duman ofii hushaaltee tan hudduu salam bara akkasii hudduu salam jechuudha. Aayilaandi hudduu duman kan akka himara salamuu dandeettu kuloo baangaaleen hudduu salaatu dana malaman mina mataa jetti. Rabaati utaattee litte yaaki. Fiiddee litte yaaki. Yoo masan cufee beena jedhaa namichi jala deemee baangaaliidha. Beena jedhaa. Sagalee baangaaliin ol baafatee jenna yoo masan laayuu irra ol kaatee ruucaa yaaki ruucaa yuurcaa. Obboleesso eessa dhaabattee arafaate tu garba haati faatin daa'imandiidha. Akka arsiiti sila bara arsiin isii bulfatu qabdi obboleesso. Keessa namni dhibba jaha wayii kun. Micayyoo tana hundi seenee fooloo naa godhaanii baxaami jaaladhaa anillee jaaladhaa isinillee na jaalatti. Miatti miskiina jecha warra balkaama fooloo naa godhaanii. Muttee ashitti ilaaluu barbaadanii uummata fooloo nu godha. Muttee isin lummamtan koottaa nutti madhaa. Shamarri jecha isin zullumumtee jaarsa keessan isin irraa fudhatte koottaa nutti madhaa. Nuu warra balkaama isin saaxilaa as kubba isin finnee miidiyaan kun ka saaxilaati. Miidiyaan kun ka biyyaa taantuutaan kun ibsi goorillaan jecha ibsi goorillaan. Ka jaarsa keessan isin irraa fudhate ka dhufee isin irra janajjanu koottaa gara keessaatti nutti madhaa. Nuti abbaa barbaanne dimsi goorillaan asirraa galchuu hin dandeenya dhibbaan dhibbatti amma asitti jecha boru nu eegaa murteessii jecha karoora itti godhannee jirra istiraateejii itti baafnee jirra ol darbuudhaaf jaahisa wanni guutuun xumurameera tiiktookiin illee yoo nu adabe daaraa nu haa godhu nu dantaa irraan qabu nuti obboleettiin teenna haati faatee hin sollobamti namittiin abaaramtuun jecha arabni dhiisee hoggaa tokko guutuu itti taphatee jennaan haadha faatee giddiin Hamza irraa ariitee barmaan jettee haati faateen darbii irratti bar Hamza lubbuu kiyyaa ol jaaladha jetti. Lubbuu kiyyaa ol jaaladha jetti. Nama lubbuu kan keetii ol jaalata kan keessarraa fudhattu si maaltu si dhagama obboleettiin tiita as jala jirtu mee hundi keessa maaltu si dhagama sin. Mee maaltu si dhagama billaa aleikum mee maaltu si dhagama. Maaltu si dhagama. Bakka ufajjeesii yookaan nama san baafachiisii waan akkasitti si dhagama. Waan mataa keessan keessa deemu hin beekan guutuu keessa nama shamarran jecha. Namitti ajooftu jecha. Tamuttee ijoolleen jimmaa fuutee akkana hammam arabaa keessa hojii oofaa turte bara. Aboo ijoolleen jimmaa galatooma warra balkaaba galatooma. Hundi keessa tiiseree jechuun baangaaliin halkanii guyyaa salulaa yoo inni keessaa gadi baasu waliin irraa wajjii bara kolkoltitti eegee dhiiga. Ladhoo dhiirri akka biggaddeebee dubartii wajjin haasaa bada fukkataa baaliin keessaa itti maqabdanii. Ajoititti ilaalaa sun ta'een tun barbaada ilaalee asumatti mudee tara naa kenna. Laa isin mormaan jirtu obbo maayikii qabattee teetti malee. Taap godha bibiidhanti warra balkaabaa ashitti sanillee nuuf fida wannaa sanillee nuuf fida. Haa dhuftu isiillee shaarmutittiin tun haa dhuftu wallaahi likkiitti haadha faatee